Baga ayyaana yaadannoo du'a ka'uu gooftaa keenya Yesuusin sin ga'e. Labsii lakkoofsa 226 muraa 2012tiin caffee mootummaa naannoo Oromiyaan lafee hektaara 24,000 irratti kan hundaa'e zooniin dinagdee addaa gadaa mul'ata giddugala daldalaa Afrikaa ta'uuf hojjetaa jira. Zooniin dinagdee addaa gadaa asii jalqaba. Zooniin dinagdee addaa gadaa bu'uuraalee misoomaa barbaachisoo ta'an kan akka daandii bishaan sekoondii tokkotti liitira 740 gallakkisu humna ibsaa meegaawaatii 200 maddisiisu ofumaaf ijaarrateera. Bu'uuraalee misoomaa zoonii dinagdee addaa gadaatiin ijaaramaa jiran keessaa sabsteeshiniin ibsaa kun isa tokkodha. Yeroo ammaa lafa misoomaaf qophaa'e irratti investeeroota biyya keessaaf biyya alaa 48 doolaara miiliyoona 600 fi miiliyoona 72 ol galmeessisiisan simachuun gara hojiitti galcheera. Gadaa Special Economic Zone kan inni itti argamu magaalaa Adaamaa fi magaalaa Mojoo gidduu aanaa Lumee keessattidha. Namoota 3,000 ta'aniifis carraa hojii dhaabbiif yeroon kan uume zooniin dinagdee addaa gadaa indaastirii damdaneessa ta'e zoonii daldala bilisaa kan of keessaa qabu yoo ta'u yeroo ammaa bakka buufataa fi gabaa konkolaataa ijaaruun investeerootaa fi abbootii qabeenyaa adda addaa simachuu irratti argama. Giddugala indaastirii guddaa Itoophiyaanotaa Afrikaanotaaf carraa ta'e zoonii dinagdee addaa gadaa. Daandii konkolaataa saffisaa fi daandii baaburaa Jibuutii Finfinnee irratti akkasumas buufata fe'umsa gogaa Mojoo cinaatti argamuun isaa immoo carraa addaa uumeeraa fi Kanaaf kottaa gara zoonii keenyaa waliin haa misoomsinu ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Gadaan gadaa misoomaati dinagdeen damdaneessa zoonii dinagdee addaa gadaa.